Guyyaa yoom rafa as geenne amma booda duuba deebi'uun fafa jabaadhaa qabsoo teennaa kuman keenne lafa qabsaa'aallee yoo du'e qabsoon ittuma fufa suutumaan qulqullaa'a jirjiiramni ni dhufa. Qabsoon uummata Oromoo duras geettee kukkufa amma kaatee dhaabattee diinatu jala kufa walitti dhamaa kaayoon tokkummaadhaan wal sufa ammallee kan raaftee jabaadhaa itti cufa. Sodaa jaraa gattufaa ol ka'aa gootummaanii galle kun oo gammadaa injifannoodhaanii. Kadiinan ummoosisee duraanuu fayyaalummaa kanurra tursiisammoo sandaran wallaalummaa lamaanuu nurraa kaatee amma yeroon qarummaa. Bakka teettuun argattu amma booda gabrummaa yookaan hin dhumna malee jiraannu bilisummaa. Bakka jirtan hundumaa jabeessaa oromummaa bakka dhukkubni tafee kaanee baafna tokkummaan wallaahi amma booda keenyuma olaantummaan nutti hin deebitu lamoo rakkoon kooluu galtummaa. Jarraa meeqa namni keenya kaan hidhamee tumamaa kaan biyyarraa baqatee deemee galaana dhuma ima miidhama namni teenna keessan adduma. Laman miidhamnu lamuu lammiin biyyumaaf dhuma reeffallee taatun dhabnu ka awwaalatunuma teennee biyya keenyaaf lollaa hin deemnu lamu amma haqa keenyaafis falmaa jabaannee tokkummaanii galle kun oo gammadaa injifannoodhaanii. Isin hin jijjiiramin uf eeggadhaa ilaalchi nurra deebi'uun malaa sirni irree bitaachi. Amantiin nu qoqqoodee nu ofuuf asiifachi ammallee ta'an jiru afaan banaarana achi kanaafuu miliyeenaan godhama ara gumaachi warra harkuu elmamuu gantoota sabaa wajjin biyya wali buusaaraa deemee baddaa gammoojji kanaaf rakkoo uumamee furuudha qabna wajjin mootummaa fonqolchuudhaaf deemamaa jira gochi dura dhaabbadhu olchee siyaasaaf tokkummaanii galle kun oo gammadaa injifannoodhaanii. Jara kallattii kanan deemnan karaan hin baasa hooggansa irra turan duraan beeku siyaasa mallaqa duraan saamaan gantootatti facaasa warra harka baratee nu keessaa qabu caasa kanan mallaqa nyaatee biyya fixe rasaasaan amantii fakkeessanii waliif buusu hawaasa kana nu harka jira jabaannu dawaansa tokkummaa jabeessinee cuqqaaluudhaaf aansa gantoota irratti duullaa qacitu karaansa malee yoo amantiidha wal qoqqoonne nu cabsa jajjabaadhaa kun dhaamsa dura feegowwummaanii galle kun oo gammadaa injifannoodhaanii. Duraan seenaa dubbachuu karoorri jalqabame jidduun rakkoon argamnan dubbachuudhaaf dirqame ammas kitaaba tokkon arge ka seenaadhaan guutame kitaaba seenaa dhugaa qofarratti barreeffame akkatti duraan diinni biyya keenya zallame Teediroos irraa qabe waan nurratti hojjetame laalee yeroo dubbisuu keessi koo booji'ame hunda dubbachuu yeroo waa xiqqoon hayyame yeroon qabu xiqqaannaan fuulduratti baallame seenaa jalii jalan qofa irratti barreeffame arsii fayoom dubbadhee kaarma afarki cirame gaafa aanol irratti gochaarra aji argame ras dargiin araara jedhee sobee ummata waame ummanni kumaatamaan achi wali qabame araara dhugaa sehaa arsii walitti dhaame meeshaalee dhiisee bahee dhugaa sehee sobame booda irra waraanaan gara hundaan marfame haramaaf harkarraa jiruuf billoofni qopheeffame kallattii tokko qofaan namni itti godhame ummanni akka achi yaa'u takka takkaan dirqame nam 3000 irraa harmaaf harki cirame.